Atam jirtu hordoftoota televizyinii OBS, hordoftoota amantaa kiristaanaatiin baga ayyaana du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos geessan siniin jenna. Qophii addaa qabannee dhiyaanneerraa ayyaana kanaaf jennee keessummaa tokko wajjin istuudiyootti argameera. Keessummaan koo faarfataa hirphaa Baahiruuti. Kanaaf waa'ee faaruu isaas kaasaa, waa'ee jireenya isaas kaasaa waliin turra. Hanga xumuraatti akkan waliin turtan sin affeerra. Qophii kana waliin an ayyaanaa cimdeessaati. Ogeessi kaameeraa keenyaa Galaanaa Kabbadaati. Ulfaadhu kaa istuudiyoo keenyatti argamtee nu waliin turuu fi jalqaba baga ayyaana du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos geesse. Thankyuu eebbifamee naaf yeroo kee fi baga walumaa wajjin ayyaana du'aa ka'uu keenya galatama. Egaa faarfataa tajaajiluma gaafatu silaa waan biraa maal jedhu miti tajaajilli akkamii? Tajaajilli baay'ee gaariidha. Baay'ee namatti tola. Namatti tola baay'ee. Haa ta'u areeda kana anillee irra keessa abdii kunnaadanii kee gadi kunuunsaa jira. Ati irraallee qabda maali? Dhugaasa dubbachuuf nama rifeensa kootti boollee badaa naasa badaa dhiisaan jiru. Amma seena baay'ee manaan jechaa jirus egaa isheen gubbaan kun xiqqoo akka haphachuu taateen. Akkuma haphachuudha. Isii kanatti xiqqoo ishee itti daddabalaa irra gahaa eeggachaa irra jechuudha. Ishuma jirtu kunuunsuu jechuudha. Kanaafuu amma investimentiin kanaa yoo dhagaa jirtu taane gara natti jechuudha. Mataa irra kan jalqabuu keessatti. Rifeensi yaa'ugaa akkuma waa'ee tajaajilaa kaaftee tasawwiteef tajaajilaa fi qilleensuma mijataan taanes mijatu keessas oolla sababiiteef aduun jira qorri jira qilleensa jijjiiramaa keessa sababii oolluuf inni gubbaa kun xiqqoo sheeffachuu danda'a. Waama tokko tokkoon hormooniidhaanis jechuu danda'u gaa namoonni waa'ee fayyaa baratan garuu hanqilleensa haaluma biyyaa biyyatti sosocho'u kanaan dhumee ilaalee yaada malee umrii wajjin ol qabata deemaa akkuma barbaachisa. Haa ta'u hirphaan eessatti dhalattee guddatte? Maqaan kun birattis baay'ee beekama. Hirphaan sababa mogga'uufaa qabaman kanan beeku. Otoo kan keenatti himte jalqaba maaliif hirphaa siin jedhan laata? Hirphaan kan inni moggee biraazarii hangafa kootu du'ee yookiin boqoteennaan 20 isaatti kanan dhaladheedha. Daddama isaatti kan dhaladde achi haadhi kooyi iddoo isaa itti nama gaafate iddoo isaa du'e jechuudha. Ittaan suu akkoon koo immoo hirpha jettedha. Achi booda hirphatti walii galanii iddoo isaan bu'e jechuudha. Hirpha koo jedhanii sanarraan kan ka'uun maqaa kana nama moggaasan. Anis hiika kana addaan hin qabu namuma akkasiitiif mogga'a. Waaqatu nu hirphee isa dura nu jalaa fudhate bakka nu buusee iddoo isaa nu buusee jedhaniitu baasu. Kanaafuu hirphaan ana birattis maquma akkasiitiin beekama jechuudha. Anis akkasumatti hin beekama. Maqaan hirphaa jedhu garuu amma seena badaa falmachuu yaalaa hin jiru. Amma seena baay'inaan hin jiru. Dhaloota qubee kana keessa badaa hirphi waan moggaa jiru natti fakkaachaa hin jiru. Kan kunis akkasuma. Illee yaaddoo keessa hin jira. Amma maqaa ammayyaa kanatu baay'ate beektaa. Firaa ol, naa ol, kookeeti, yaanneeti, diinaa ol, diina raas. Maqaa isaan kanatu baay'achaa jiru waan ta'eefi maqaan akka kan koo kuni ayyaanaa, hirphaa, galaanaa. Maqaan keenya namaanii garuu paawerfuulii wayiiti makichi. Egaa maqaa. Durii kanallee toggatu baatanii itti kunuunsan gaariidha. Waan durii. Itoo baafatanii gaariidha. Maqaan immoo yeroo baay'ee namoonni tokko tokko maal akka godhan beektaa? Maqaan maatii keessa jiru maqaa bareedaadha taanaan maqaa jaallatan taanaan deebisanii ijoolleedhaaf baasu. Fakkeenyaaf amma maqaan akaakayyuu kee yoo maqaa baay'ee jaallatamaadha ta'e mucaa keetiif baasuu dandeessa. Maqaa sana mucaa keef baasuu dandeessa. Akaakayyuun kee boqoteera ta'a addunyaa kanarra hin jiru. Maqaa sanammoo maqaa bareedaa ta'e mucaa keef hin baafta. Aadaadhaan immoo jira. Fakkeenyaaf amma Booranaa yoo fudhatte immoo sirna gadaa keessatti akkaataan inni itti maqaan abbaa deebi'ee akaakayyuudhaaf maqaan akaakayyuu ilmaaf ba'utu jira. Fakkeenyaaf ati fuutee
hangafa ilma dalchite ilmi keesun yo ijaan abba ke arge haka yusa arge hangafa da dira da haka yusa yo arge hangafa de maqa haka yusa fudata kunis jira chu ala aleyu maqa wala da dalun kun jira wan de kana fu mugo mugo chu wanda je mi jolle ke nya chu ko tra kon qabu hada me tamiga farun yero bay e kenna da jedama dokan dibata jedama kennan kunimmo kan ganama nama kenname tari namni tokkommo amanti kana kesa ganama jiraachu isudanda garabuda amanti kana fudanda kaname kan farun dibata garabuda nama kennamu damu kenna ganama timo nesif akam kizlata farfanani kenna waqayna ma kennuda kenna afura kulkulluti si farfanay chun ayyan chura ko adiva mai makaki jingunoga makaki ke sai sujal kabira ayyana waqayna ma kennuda waniti matira dalamiti okin wan furarra baratani argatani si farfanan lamma fadalachu okin Kristos itu lama fadil cudan amanudan kenan afur kulkulun wulda Kristian afkan dikesati farfanan isatok malay wanta syakalanukin barat de bekumsan itu femiti kena wakayuti kena ayana kecil karati ni waq ofitaan ke isaa tokko farfanna akka ta'e nan beeka kana fa farfanna kana ni tajaajila jinnamu akka professionitti silaalu dandeenya achuun ko ogumma amma namni tokko ogummaa dha yoo wanta tokko irra ture yookiin ittiin hojjete muxannoo isaa gabbifate barumsa sirratti fudhate wanti jedhe akka professionitti ilaallaa jechuudha ogummaa dha mee faaruu tari gara sanatti geessuu dandeenya mee akkamitti yaaddaati. Yaadi kee bareedaadha. Gara ogummaatti akkaataa nuyi itti fiduu dandeenyu hin jiraata. Garuu ganamni isaa faarfannaan kan inni namaa kennamu ogummaa keenya isa ta'e Kiristoos Yesuus keessaa namaa kennamu kan isaati ogummaan sun jechuun kan Waaqayyooti. Kan Waaqayyoo ta'e kennaan sun faarfannaa ogummaa godhachuu hin dandeenyu. Akkasinni haasawuu hin dandeenyu. Garuu immoo wantoota faarfannaa sana ittiin faarfannu yookiin ittiin gabbifan itti dabalata kennaa sana tajaajila sana guddifnee ittiin lafa namoonni jiranii ga'uuf dhaloota biraan ga'uuf biyyaa biyyatti guddifnee ogummaa itti dabalannee shaakallee fakkeenyaaf wantoota ogummaa ta'an kan akka muuziqaa. Kan akka vokaal tireeningii wantoota akkas akkasii itti daballee faarfannaa sana bareechinee aadaadhaan itti daballee ammayyeessinee dhaloota biraan ga'uu dandeenya garuu faarfannaan profeeshinii ta'uu hin danda'u. Faarfannaan immoo gaafa faarfannu sirba biyya lafaan beekta. Sirbi biyya lafaa aadaadhuma hawaasa keessa jiru akkaatuma hawaasni sun itti shubbisuun sirbama yookaan immoo weellifama. Faarfannaan akka ulaagaatti wanni taa'u jiraalaa ta'an fakkeenyaaf waaqa faarsuudhaaf tasgabbii barbaachisaa jedhamee wanti himamu jiraalaa ta'u kan akka ulaagaatti moo haaluma qabatamaa keessa jirruun akkaatuma uummanni keenyatti jiraatuun waanuma uummata keenya gituun yookaan immoo uummanni keenya aadaadhaan qabuun shubbisaanis haa ta'uu yeedaloo isaatiinis haa ta'uu bifa sanaan akkuma barbaannetti faarfachuu dandeenya moo. Akkansiin jedhe ulaagaa wayii jiraata kana keessaa ba'uu hin qabdu akkas ta'uu qabatu akkas ta'e kan jedhu. Gaaffii bareedaadha yaada bareedaadha ulaagaan faarfannaaf jira ulaagaa hedduutu jira sababni isaa akkoon sila sitti mee faarfannaan dubbii sagalee waaqayyooti ogummaa keenya miti achirraa kan nuyi argachuu dandeenyudha kennaa waaqayyooti sababiiteef. Sun immoo deemsa mataa isaatii akeeka mataa isaatii naamusa mataa isaatii qaba faarfannaani. Faarfannaa kan nuyi ittiin faarfachuu dandeenyu isa jalqabaa hafuuraan dhugaan warrooti kun baay'ee jala muramanii qabamuu qabu. Faarfannaa sana akkuma sila sitti mee ogummaa wantoota itti daddaballu guddifannee shaakala adda addaan fakkeenyaaf amma
aada isa jette aada saba Kenya tokin Oromo tiyo debine aada hiddu tu jiru aada sanan isa farfachu barbaanne Kristosin ibsuuf dhaloota biraan ga'uuf lallabachuuf dhageessifachuufi aada Oromoodhaan bareechine akka saba keenyaatti aadaa isaa xumgatiin sirna isaa hundumaan wantooti naamusa faarfannaa eega madaalanii waan afuuraatti xumbuin jechuudha. Ittiin faarfannu hin jiraata. Aadaa keessaa wanti nuyi fudhannu hin jiraata. Ragada isaa fudhachuu dandeenya. Rukuttaa muuziqaa isaati fudhachuu dandeenya. Teestii yeedaloo isaati fudhachuu dandeenya. Fakkeenyaaf amma wantooti nuyi fudhachuu dandeenya. Wallaggi teestiin ittiin loqodisaa fi kan shawaa tokko miti. Yeedaloon namni wallaggaa tokko yeedaleessuuf inni kan shawaa tokko miti. Loqodisaas gargari teestiin inni ittiin yeedaleessu kalariin sagalee isaatiillee gargari. Kan Booranaa bira yoodhan, kan Booranaas akkasu, kan Gujii bira yoodhan, Harargee bira yoodhan loqodinu ittiin haasuuf nu gargar miti. Yeedaloonsaas, aadaansaas, hafaansaas, jechisaas akkuma kanatti gargari. So kana kanaan ammayyeessinee bareechinee faarfachuu hin dandeenya. Garuu mochuma keessatti wantooti naamusa hin qabne tokko tokko jiraachuu danda'u, fudhatama kan hin qabne jiraachuu danda'u. Ija wangeelaanis gaafa ilaallu, ija afuuraanis gaafa ilaallu, wantoonni nuyi hanbifnee keessaa immoo hin taa'inne namaaf ittiin dhiyeessinu ammayyeessinee bareechinee hin jiraata. Galatoom egaa. Faarsaanii yookaan faaruunii dibata jenneerra ayyaana waaqni namaaf kennu mana amantii ofii keessatti. Amma egaa dhiifama waa'ee biyya lafaas waa'ee akkan hafuuraas kaasaatuma haasofna jedhanii fakkeenyaaf amma namni weellisu tokko weelluu wayii weellisaa erga inni weellisee weellisaa dhaggeeffannee baay'ee dhama nutti hin tolu sagaleen isaas bareedu dhiisuu danda'a haalli ittiin naafitu godhe yookiin. Waan sana sirbis balaa dhumanuu harkisuu dhiisuu danda'a. Kanaafu kennaa isaa miti fuuma kennaa isaa malee rakkachaa jiraafaa jenna. Faaruun akkas faarfamee ati utuu namichi kun immoo faarfachuu yoo baatee irra ta'e yookaan utuu namichi kun faarfachuu baatee itti ta'e irraa bareeduu didee yookaan immoo akkuma san dura siin jedhe kana miti jennu jira laata waan akka jisee qunnamee raamee inni kun akka itti ilaalamu. Yaa ilaagaa amma asirratti isuma mana weellisaa ammaa fakkeenya yoo fudhanne weellisaan suni sagaleen isaa meebii akkati jaallattu ta'uu dhiisuu danda'a. Kalariin sagalee isaati adda ta'uu danda'a. Muuziqaa meebii muuxannoo muuziqaa qabaachuu dhiisuu danda'a. Garuu inni sirbuun danda'a weellisuun hin danda'a jedhetu kan inni weellisu. Inni amma danda'u hojjetee dhiyeesseera. Amma danda'u godheera. Sii kan yaadatti laatu. Amma kana gidduutti yoo ilaalle weellisaan suni weellisuu nan danda'a jedheera. Dhiyaateeras. Ati immoo yaada mataa keetiitti laatta. Achi gidduutti namicha kana gidduu weellisaan koo weellisaa miti jechuu hin dandeenye. Sababni isaa inni dhiyeesseera. Garuu inni qixa ayyaanaatti qixa faarfannaatti immoo yoon dhufee siyaasee. Kenna wanta jedhamu kenna afuura qulqulluu waldaan kiristiyaanaaf kenname keessaati. Faarfannaan isa tokko, lallabi isa tokko, barsiisuun, raajuun kennuutu hedduutu jira kennaan ayyaana. Isa kana waaqayyootu kennuu danda'a. Iddoo kana an lafa kanatti kanatti na hafeerteefis. Kennaa sana sababiin qabuu fi faarfataa sababiin ta'ee fi kan hundumaa madaalteetu kan itti na hafeerti. Ayyaanni sun sababiin irra jiruuf jechuudha. Ayyaana kanatti garuu kan na waame kennaa kana kan naa kenne afuura qulqulluudha. Malee hirphaan ofiisaan muuxannoo qabuun yookiin dhaala akka maatiirraa dhaaltuu sanaan utuu hin ta'in kennaa waaqayyoo naa kenneenanii gara sanatti dhufe jechuudha. Sana keessatti immoo. Waldaan kiristaanaa keetti tajaajilu, waldaan makkaniisuuf keetti tajaajilu, faarfannaadhaan tajaajilu, hundumtuu miidiyaa irratti seeroon tajaajilu, kennaa sanaan ilaalanii madaalanii darbeen faarfachaa jira jechuudha. So wanti ittiin madaalamu hedduun jira. Garuu immoo kennaa miti, kennaa jechuu fi
akka sagalee waaqayyootti wanti madaalliin jiru. Akka sagalee waaqayyootti. Nama biraan waa dhabaranni gaa. Inni sagalee waaqayyoo irra jira si waaqa bira jira. Sagalee dubbii waaqayyoo irra jira madaalliin jira. Akkuma silasitti faarfannaan baay'inaan waa'ee sirbaa baay'ee isaa osoo hin danda'u garuu isan beekunaasaa faarfannaan dubbii sagalee waaqayyooti. Sagalee waaqayyoo irraas faarfatama sababii ta'e inni sun immoo kennaa hafuuraati. Sana keessatti immoo namoonni hojii waaqayyoo hojjetan madaaluu danda'u, barsiisuu danda'u, gorsuu danda'u. Yoonni sagalee intisaallee sirrii miti yoo ta'e fakkeenyaaf akka tasaa sagalee intisaa sirrii miti yoo ta'e sheeppii qabsiisuu danda'u. Sababni isaa namni tokko walaloo barreessuu danda'a. Kennaa walaloo qabaachuu danda'a. Tokko immoo kennaa yeedaloodhaan yeedaleessuu danda'a. Gabaabumatti naquun namni beeku ta'a namni kun immoo haa ta'u faarfachuu dhufee ta'e jettu. Dhugaa isaa dubbachuu fi an jireenya tokko keessatti akkaataan itti waa madaalee fudhadhu qaba. Akka dubbii sagalee waaqayyoottis maaliif buurri nuyi ittiin waa madaaluu dandeenyu sagalee waaqayyooti sababii ta'eef akkaataan itti ilaalee fudhadhu qabaachuu nan danda'a. Namoonni tokko yeroo sana yaada kan itti laatan hin jiraatu. Ani immoo namootni akkasii keessaayyuu immoo yeroo waan gaarii tokko argadhus nan qabaadha. Sagalee isaas baay'ee sagalee masaa namooti qeeqxe wayii tokko an jaallachuu nan danda'amase. Naan akkas ta'uu danda'ade. Kanaaf akkuma bakka laallu kan mee egaati faaruuwwan hedduu qabda. Faaruuwwan hedduun beekamta. Mee faaruuwwan kee keessaa kan garaan araasu hin jiru kan jedhu kan kiliippiinsaa keessumaa. Baadiyyaatti baay'ee baadiyyaa biyyaa kana ibsu tokko jira. Otoo faaruu sanarraa waan hojjettee sagaleedhaan. Haala wal walgaadhiisaa yoo ta'e wal dandeessaa koo gaaraan sitti ciisa. Dhadhaabee sabdiin kutu humnaa keen kan dhaabatu irruun koosiin kan guutu. Kan garaan araasu hin jiru tunsi qabu kan garaan araasu haalli mul'atu diina guutee tolaatti nan deebisu. Kan garaan araasu hin jiru tunsi qabu kan garaan araasu haalli mul'atu diina guutee tolaatti nan deebisu. Galatoomboota sagaleen kun akka kan keetti bareeda ta'e. Ani si nuun faarfadhan ture sababa sagalee kana waamee kan dhabe jettu. Egaa faaruu kana gaafa hojjettu baasii qaba. Baasii qabda. Bara dhihoo kana keessa immoo wal dorgommiin kiliippii iyyuu jira. Sirba qofaa ta'uu hin taane faaruuwwan iyyuu wal dorgomu kiliippii hojjechuudha. Kiliippii baay'ee babbareedaatu hojjetamaa jira. Isa kanaaf immoo kiliippoota kee fakkeenya kaasuu ni danda'ama. Ati kan dhuunfaa keen hojjettu qabda. Kan immoo faarfattoota biroo wajjin hojjettu illee qabda. Faarsaan immoo tajaajila jennee jirra. Yeroo ammaa immoo faarsaan akka arginutti baasii guddaa nama gaafata. Kanaaf yeroo ammaa faarsaan tajaajiluma qofaafiidha moo kan faarfamu galii wayiillee kan irraa argamuuf hin faarfama. Galiin isaayyuu immoo eessaa argama kiliippuma akkasiillee hojjechuudhaaf. Isa kanarratti maal jetta? Dhugaa isaa dubbachuuf baroonni ammaa kun gaafa. Teknoolojiitis miti egaa ol dorgommii hedduutu jira hundumtuu karaa sooshaal miidiyaa kanaanis ol dorgomaa wantoota hedduu argaa oolla. Viidiyoo faarfannaa hojjechuun gatii hedduu nama baasisa dhugaa isaa dubbachuuf akkaataatti hojjenne sababii hin beekuu fi baay'ee dhadhabbii hedduu qaba. Akkuma targeetti egaa kan garaan araasuu keessatti lookeeshiniin isaa sulultaatti hojjenne. Asii gaafa kaanu sulultaa dhaquu fi tiraanspoortii nu barbaachisa. Kaameraa nu barbaachisa. Namni iddoo sanatti waan tokko tokko diraamaa hojjetan aktu godhan hin jiraatu. Ijoolleen nu duukaa jiran jiru. Kan hundumaa faarfannaa sana hojjechuudhaaf gatiin sun hundumtuu kan inni ba'u. Warri kaameraa maanoonni fakkeenyaaf amma kan garaan araasuu kan naaf waraabee.
okuba film production da okin lalisa bolesu makoti julli heddu da kakani sanarratti daddabe utu isanin inkabute dugasa dubachu fi gatiyamma sana basun dendo gati masana basun dendo sababni sa akonsetme makina krai fudachuni yu arra meka fa barakan garana rasu ga sadiru kanano jedde transporti maduwarati yu bri heddu bafta camera wai camera musin jala yu beku betu sababi te fi camera wara binsa daddabinsa datte warabu dafdatte adun jirakisa intesa kelensa bareda barbada camera manu nakke tigati basati ojjetani asbaso chuda asrat gafalal waru daqiqa jaduwa wam daqiqa jato kolalte achde barseta daqiqa ma jate sanui ogalam ogasa dit daddamne farfana to kojjechufi studio ti kase abbi studio to jira muzika za kana fujete obolese ko gambe biratu da yubal studio da riya ko da baye muzika sana ganama galgalet da dabbe mix gode master gode bare kina kinne gatin studio ti bo gati yeddo da brida yonir lege fagoda gwasa dubacho gati amma kana bafne daqiqa ja torbadu wala baka wantilala katiyam magana ogala mogaza dibabne daqiqa ja duwa da chura farfanichi katiy duna mabase sinjechu fede tum brito kinum nasa dib se irrigation lege sitase ogaza dubachu fi dadabinza bay ulfat atega faru ke faru ba ibrida farfat lege suma sagalin ke bay metola bay barida sagale barida qabda tari oto farfarata ubatte maranta ati jette yadda echum jalqabu mayu ati daayum ma kaftetu amanti protestanti kan yetti guddatte mo erga guddatte erga jabatte da gara mana amanta kana deemte achuma ne mo walqabte jidi oto farfarata ubatte tata sagale barida kana mana jechu ndatte yadda dugasa rubachu jollete ni kana farfarna trefe matima protestanti ke sat kanan dalatte tinno matika si makinisu si ke sat kanan guddat anna makinisu si ke sat guddatte mutoli tikase giddu gale sat darbe kwari ke sat wi farfanna balembe aranto koyumbe gocho anna ergani garu ol dufe farfanna hojjatde boda yadan tur malanta akamanta tun farfata mitite tun farfana farfadute mal ojinko ede gafayado barkita kona ma wamba ye jechunan denda malif baradera sabite barumsa koni so jechunan denda garo rejoisan yo yoro yadu sumati sumati yade ke sakabu sanata tarinani ergum farsa ki faragi fati sagale ki jalate kan amanti kana alate e chukoti malta to sagale kana sibuti kan sinjide torora kunamira ya baye to jira dugasa dubachu fi sabani sa ge adunya welu ke sat sagale bai bar bai samtire sagale nirga jirate munamni tokko sirbudin da da me adama baka sababa sanafi farfanna ko amanta brake sana mun jirani numa daggefatu daggefatani commentina godani na barresani malocha social media farati post go chafaturani malta itu sirbite sagale bareda kanane tu sirbite echaturani wambay itu jiragaza ega farfatani faru farfati warabe ummataf yesun alammo circi kan walla mun ta yajilta saganta gara gara ne wamamta yero to ko walda sa yaraddu video narge wi rawa siga fadda faru far gafar fatte to far fattuva kan namun sibata wai wa argina ti fakkata me kan ni faru ratti ne wa har sa far fatu walda ge satti o kan ni conference wi ratti fuu baa chuun kun akka mitti ilaalama taay kana namatu sitarge video sana sitarge male me ko tiraa waan kun si kun namesi erge tisi gaafati sidal to miristi daga melde male dugasa dubachu fi
yero tajaajilaaf iddoo adda addaa kutaa biyyaan deemna miti yeroo tajaajilaaf deemnu wantoonni akkas akkasii kun hin mudatu. Isa sana duwwaa itoo hin ta'in kan biraanuu jiru. Viidiyoon isaa hin jiruuf narka malee miirri suni miira jaalalaati. Yeroo baay'ee egaa waan sooshaal miidiyaa kanarratti poost ta'u irra deddeebitee gaafa yaaddu waanuma nagaa kaleessa deengaddaatu hamaa wayii sitti fakkaata. Sunimmoo ilaalchaa wajjin waan ol qabatudha beektaa. Na viidiyoon suni akka namni badaamaatti oggaa lama moggaa sadii dura kan inni tajaajile utuma tajaajilaa yerootti nama dhufee na fuudhee sokkun argee. Nama namaa deema fi sokkun argee faarfachaan jira sababiitiif gidduu sanatti dhaabuu hin danda'u faarfachaa irra hundi keenya. Yeroo sa'aati dheeraadha kan nuyi faarfachaa turre hundumtu waaqeffachaa jira maqaatti tolee waaqeffachaa jira afurumaan jirra sa'aati sana amma waan fooniiti jechuus hin dandeessu. Inni si baasisa afurumaan jira jechuudha. Sababni isaa itti toleemanii faarfannaan sunis itti toleema gammachuuma sanaan dhufe yaada hamaa biraa qabaatee miti namni suni. So kunimmoo iddoo adda addaatti irra deddeebi'ee. Hin jiraata jaalaluma qabu wajjin ol qabateetu malee waan addaa qabaatee miti. Ani illee egaa yeroo baay'ee sirba irratti argina waan ta'eef faaruu irrattis immoo nama dinqisiifatanii fi nama jaalatan yoo argan akkasuma immoo tajaajila sanaan yoo tuqaman sirriitti lapheen isaanii tarii waan sana gochuu danda'u jedhee fayyaada. Ani iddoo baay'eetti baay'ee yeroo ta'e tokko dura dawaa deemeen tajaajilaa fi tuman tajaajilaa yeroo isteejii warra jira. Kan nama dhibu immoo inni kun inni ati viidiyoo isaa argite baay'inee waaqeffachaa jira. Iddoon isteejii irrayyuu namni guutee faarfachaa jira. Isa dura dawaa garuu anuma duwwaatu isteejii irra jira faarfachaa jira tajaajilaa jira. Tumun faarfachaa yerooti nama amantaa keenya hin taanedha. Garuu waldaa keessa jira. Nama tuti fidee dhufe nama sana. Inna kan nama dhibu immoo adda waraanaa ture natti fakkaata namni sun. Miidhamaadhas natti fakkaata utuun faarfachaa jiruuti birrii abbaa 200 kana baadhatee fiigaa dhufee adda kootti rukutee sokka. Inna achi nam fiige isteejii irra gaafa 200 baatee natti fiigu isteejii irra nam fiige beektaa jalaan fiige. Baqachuudhaaf. Baqachuudhaaf jalaan fiige naan taanee dhufee natti rukutee sokka. Adduu rukutee sokka achi booda. Hin qabanii deebi'ee nannees na eerasii beekamaas miti akkuma. Waan baramee miti kaa'u. Waan baramee miti garuu yeroo sanaa iddoo sanatti miirri sun wanti mittiin tuqamee dhufe. Wayii jira. Wayii jira. Normaal waan foonis miti. Waan hafuuraati iddoo sanatti faarfannaan faarfachaa ture. Faarfannaa waaqayyoon ibsuudha sababii ta'eef guddummaa waaqayyooti sababii ta'eef oolchuu waaqayyooti sababii ta'eef. Namni suni booda isaa gaafa gaafannu lola guddaa keessa ture adda waraanaa ture achiiti lubbuudhaan afee dhufe faarfannaan faarfachaa tures waa'ee oolchuu waaqayyooti sababiiteef gaarummaa waaqayyooti sababiite namni sun amantaa kana sirriitti sababiis hin beenneef haala jiru hin beenneef gammadee dhufeetu tuqameetu afeera dubarraa miti re faarfannaan sun walitti hin dhufne afeera sababiiteef gammachuumaan dhufee waan sana godhee. Si badhaasee jira. Haa ta'u faaruuwwan kee walaloo yeedaloo kan sumatu hojjetamoo suma barreessaa walaloo isaa akkasuma yeedaloo isaa sumatu hojjetamoo namoonni itti gargaaran jiru maaliif amma fakkeenyaaf yeroo baay'ee sirba gaafa fudhanne ilaallu namoonni walaloo dhuma barreessanii namaaf kennan jiru yeedaloo illee immoo nama biraatu fa'aa hojjeta. Tarii faarsaa keessatti inni kun baramaadha walaloo barreessanii walii kennuun yeedaloo waliif hojjechuun immoo abbumatu. Ati fakkeenyaaf kan kee akkamii? Addunyaa faarfannaa keessatti walaloo barreessuun yeedaloo hojjetanii namaa kennuun wantoonni akkas akkasii beekamaa miti hin jirus. Keessumaa kan afaan Oromoo keessatti sakkaan meebi ta'uu danda'a jedhee yaada. Kan keenya keessatti garuu walaloos yeedaloos anumatu hojjeta. Kennaa mafuuraa ta'ee yaada. Namaaf kennitee beektaati? Namaaf kennee hin beeku. Barreessaa hin beeku. Mee amma immoo gara ayyaanichaattis dhufna gaa
ayyaanni du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos hordoftoota amantaa pirootestaantii biratti mee akkamitti ilaalama? Siif ayyaanni kun maali? Ayyaanni kun ayyaana baay'ee guddaadhas baay'ee beekamaadhas. Oggaatti tokko sababii ta'eef ayyaanni kun keessumaachas dhufa isaa kaafnee gaafa laallu Yihudoota biratti baay'ee beekamaadha. Sanaan ol qabatee guyyaa jaallatamaadhas. Guyyaa itti Kiristoos du'aa keedhas. Guyyaan itti qabamee, fannifamee, dhiphatee ilma namaaf saba hundumaaf dhiiga isaa lolaasee du'ee immoo du'aa ka'ee jireenya nuuf kenneedha. Guyyaa baay'ee jaallatamaadhas. Guyyaa baay'ee filatamaadhas. Iddoo addaa qaba kan biratti baay'ee keessumaa birattis iddoo addaa qaba. Guyyaatti hundi keenya Kiristoositti namoonni amanan du'aatii ka'aniidha sababii ta'eef. Du'uu isaan ka'uu isaan jireenyatti darbineedha sababii ta'eef guyyaa baay'ee jaallatamaadha. Ayyaana du'aa ka'uu kana namoonni ayyaana Faasikaa illee waaman jiru. Guyyaan immoo akka carraa ta'e guyyaa dilbataati kan inni kabajamu. Yeroo baay'ee ayyaana kana tajaajilaan dabarsitamoo manumatti maatii wajjin dabarsitame? Yeroo waggaa 2011 kaasee baay'ee isaa tajaajilumaan hin dabarse. Yeroo inni ayyaaneffade mana ture ayyaaneffade baay'een isaan jiru. Konfireensii qophaa sababa kanaa wajjin ol qabatee pirogiraamii adda addaa qophaa iddoo itti waaqeffannu kutaa biyyaas yeroo nuyi itti deemnu jira. Amma iyyuu asii ba'ee konfireensiin deema sagantaa kanaa wajjin ol qabatu. So achiin biyya biraatti hin dabarsaa jechuudha. Ammayyuu ayyaanumayyuu tajaajilaan hin dabarsaa jechuudha. Na guyyaa baay'ee isaan ayyaanis hin beeku. Naannoo 2011 kaasee isaa achi garuu manatti dabarsina. Manatti dabarsina. Daakkooma kana qalannee olaa kana waama fudhatan fudhannee kan manni maatii wajjin yeroo nuyi itti dabarsaa ture. Maatii dhuunfaa dhaabbatti jettamu maatumas si waa? Maatii dhuunfaa hin dhaabbanne maatii hin horanne. Itti yaadaman jira kan hin horanne. Dafee hin gootamin. Egaa. Faaruun tajaajila jenneerra waan ta'eef faaruu kee amma faaruuwwan kee keessaa kana jaallattaa kana hin jaallattu isa jedhu kaasuuf miti. Garuu immoo faaruuwwan kee keessaa kanatti baay'ee jaallattuu fi yeroo baay'ee sitti dhiyoo yoon siin jedhu kan afaan kee keessaa illee hin dhabamne yeroo hunda gugumaa deemtu faarfachaa deemtu mee kan kee keessaa jechuu kooti. Mee faaruu tokko nu faarfadhu. Faarfannaan yeroo hundumaa faarfadhu tokko jira. Dhugaa isaa dubbachuuf sababii kan koo ta'eef iyyuu miti inuma ittiin haara. Maqaa caalu ergaan argadhee warman ilaalu lamuun mul'adduu waan dudduubaa koo isa argatee fayyee afurri koo Iyyeesuus inni maqaansa du'aa kaasetu jiraachisa mooticha nagaa bakkalchicha barii ammii mootummaa isaatiin qabu daari. Jiraatteetu dhiiga dhangala'aa suni anaafana fannoorratti olba'uuni anaafana waan jedhu waa cabsuuni anaafanaafi kan jedhu. Hayyee mee otoo immoo faaruu biraa kan namoota biroo immoo siin jenne egaa yeroo baay'ee immoo siin gaafa tajaajiltanii. Waltajjii irratti faaruu keessan qofa iyyuu hin faarfattan. Faaruu faarfattoota biroo illee ni faarfattu. Faaruun ati irra caalaa fayyadamtu waltajjii irratti yookaan tajaajilaaf faaruu keenya ala. Faaruu baay'een jiraachuu danda'a. Keessaa meeqa yeroo baay'ee. Faarfattoota hedduutu jira. Faarfannaan baay'ee faarfannaa isaanii jaallannu hedduutu jira. Angafooti keenya hedduutu jira. Yoo waa'ee faarfannaa kaasee faarfattoota kafan hedduun bira naqa. Sababii mati isaan keessaa tokko. Carraa tokko ittiin si kennanatu. Malee akka faarfattoonni akka isaan nan kumanne. Asumaan dhiifamecha. Faarfannaan jaalladhu jira kan dirribaa tasammaa kan jedhamu faarfataa naannoo keenyaati. Akka tasaa ta'e dirribaa tasammaa jechuun
olagalita nanno ma tokkotti kan nu dalanne angafa kenya da farfinna san dagan on farfa tuta kenya baye san inu man daga garu isatu natti yo ture betta na farfinna san baye jallad jolo matik amanis ban betuf bi ku sababi te biya na inama nanno kenya jira abba gari ni qaba kangara nati jabane kangara nati jabane kangara nati jabane aka namaste amala kaninji chirane amala kaninji jirane amala kaninji jirane edavarvanal tolemi ati gara funduratti fa fannu makanani tifufu barbaddemo muldata cheerici fa banachu qabdemo mali ban kanisti ga fada seti yero baye mun namuta kai bishan nu ga namuta waldaba banata nan magahani dubasani fa ilal tokko tokko ndemiti kan faras faru manjal kabani do gara gara carra afiramu ni kabu na musu bratti baye be kamu waldale bratti baye be kamu achu mangara pastor matti du ko kan gara qesi ta utti du ya atmul annike amma dibata faru farka qabda far faru anta ya gilajirta fundratto mul annike mali akkan dura jede isu makana itti fu fudamo barsi samanti ta u waldaba nachu me sakami ati maljita lugasar bacho finuma yada gara fulduratti antota tankes wanam bebarbadu jijiru normal garo an yirundu mawana yadu farfanna dan dulum berbadu jita hariba zum berbadu farfanna bke kinoti ammatette jirachu dendo kinna afurade sababi te fatainu masiken kinna bersi su jirachu denda kinna lallabu jirachu denda ogumma dadda no jichuni sim denda ama garo an amma matte kana yadu kana mfedu farfanna dani dulum berbada ta amma kadi jade gugu fede mutte tu am dendeu sagalen ko farfachum berbada na ketani yadana ati farfachum berbada chuda tole mi ammas faru wanke kisa wa birinsa yesus jira bai inira rake na dabe ra manake ani ga sagali bari dan kawu ka ketti jere le sun dendeu manan goda kana afken na ne zule ni nan kenda mi kara bu me wanu je diti ya to ke nya afere ya to ni nya da wotani sa wala lutti debina eh nyu man jalla tanne arara ke turge se milla tu pun sigga tu dandi duka si barsi se sagale ke tu jare godo juguda forgamu erga sas to je temsla umna ko sindendamu enu manjalla tanne afura ke turge se milla tu pun sigga tu dandi duka si barsi se sagale ke tu jare godo juguda forgamu erga sas to che temsla umna ko sindendamu kesuma kenya farfata irpa baharu kabanni di hanira mas nu walin turasi ninjenna me irpani faruwan hagamat me ka farfatte ta tari faruwan kunamma war baqi yennu kana tu bayatu mo akka dur dur kasitu ma farra dagi fanna me tire sa bola sidida amma mo namni bada dum yu sidi rati bimbasu youtube ma kana rafaka war makasiti me hagamatati faru me ka farfatte ta kana tu umfaketti farfatte me ka gare da no kan kwairi jittu dan denya ta ayo kan mo gare farfatto ta tin mo kan farfatta video singlis enno gara
Shanan tokkonta rajaninta audio danu kinta traki senmo albemi guto ichun par traki kudashan tajra kondum to ga gadi fami ore media ro anjaruda amamat kanum tajra ato me kami gali gali chajira youtube mara li hata mal targama me malin jira tayi tayi la me youtube ni gali ni sa amma kana smiti ya ken ni satti amma kana smiti sabab ni sa to akka dunya ta yokin akka nano america fa canada fa te dollar an kafala ya ken ni ket mo ta ga piunsas connection yi muhammad kenya qabus badiya ke sa connection yi bayina ni sin duru sababi te fi galina chira argamu amma kana smit garu mo in fayyada garu rejresaf baye kana ni tigamadu rejresan dalota bran irganko dalota bra akana gauf baye sababi na fayyadu fan youtube baye na fayyada ma satan gamadas gara chalu sabab ni sa irgan ne ke sa juru irgan sagale wa kayu fayisu denda chiru denda dalota na kitiru denda sababi te isat dalota bran ga udafan tifayada ma buan ko ni gudani sasana buan sagalin alate cho da garu gali si inergam si sa retto jennani simmo yirundu ma fakenya fa manui abata yiru retti youtube retto jenn inqaban ma sabam ni sa kamisa ka karade ma ra jumata ci genye kutabiya ta jajil af demna amma sambata ta jajil defnu mo ches debna yero matti te se youtube af wanto to ko to ko jettu injira yero mo design injira sabam ni sa yero nduma ta jajil ra jirra sababi te fechu nu yero nduma mana wa ke se jirra o jin genyes ta jajilu da sababi te fi garu youtube in buwa ka yotti gargaraman yotti fayadaman irundu ma irattu jechu ga fata galisana argachu fechu barbaade yero tayajila fgara walda to kotti wamamtu transporti ci barbaaji sa yero dagtu wonati nyaatte dugdu wonati tini bultu ci barbaaji sa kunkuni akami me baratama da dura ha softe gati irattu wa wali accounti tergite aketa yajiltamo alame ana sarattila gafinke nizlay gari turemma amachimu barbada ye dugasar bachu fi halli tajajilay woldan conference ko pesano kin woldan akkanu tajajillu fi wa fela wanu duma ready tani sanu beku wanu barbaachu sun duma yu beku transporti wanto tatamajetti kan kunduma qopani ti kan sanu aman male waliigaltee akkasii sanatti waan wajjinaa softee dhatti hin jiraatu sababni isaa isaaniyyuu waanta nuuf ta'u beeku waan nu barbaachisus beeku waldaanis waldaa hoggansa cimaadhaan bultuudhas geggeessa mataasheetis qabdii namoonni achi jiranis immoo namoota waan kana sirriitti beekaniidha waantota nu barbaachisus beekaniidha sababii ta'eefi waldaan itti yaaddeema qopheessite isa kana malee nutu yojinas of ne kana gatin kana sana wanjira munjo kana fu negotiation indra injo chu legal me ega amanti ke satti tayajila doctrine yo kin duda amanti sana tin qaba mani jihachun akun juru ti tae warum timmo wal dayo kan mana amanti ke yo hatau mana amanti ke sa olammo jireenya isaanii alatti waan biraa fakkaatummoo jiru keessumaa amma dargaggeessa dhaati waldaa ofiif abboomamanii bitamanii tajaajilanii jiraachuun umurii kanatti yeroo ofii waaqaaf kennuun akka amantichaatti eebbifamuudha maal gorsiisa dargaggoota akkamitti ajjabaa jirta keessumaa amma dhaloonni kee ati keessa jirtu illee xiqqoo ishii sirratti bubbuu irratti fakkaata gaafa yaadu akkamitti ilaalta dhalootuma waldaa keessa oolan dhalootuma mana amantaa kamii keessa iyyuu oolan haa ta'u jireenya isaanii alatti akkamitti ilaalta ijoollee wannatti akka komii irratti qabdu yookiin otoo akkas ta'ee otoo akkas gochuu baatanii jirtu maaltu jiran yaa dhugaasaa dubbachuu fi wantoonni keessumaa bara hammaa ta'anii dhugaasaa dubbachuuf inni
tajaajila mu fi jireenyi suma fakkaataa miti olin fakkaata olin madaalu sun etu jijjiirame numan barbaada sanaafis immoo wantoota gochuu malluu numa gochaa irras barsiisuudhaanis kadhachuudhaanis gorsuudhaanis amma dandeenyutti namoota ol bira geenyu wajjin jireenyi keenya kana ta'uu qaba dhaloonni kanaan boodaas kana ta'uu qaba sagalee waaqayyoo dhaga'uu qaba qulqullummaan jiraachuu qaba oldaan kiristaanaas gahee mataa isheetii ba'aa jirti ba'ama jirra nuyisi kanarra darbee immoo dhaloonni egaa situ murteeffata miti hiree jireenya kana situ murteeffata yoo jireenya barbaaddate qulqullummaadhaan of eeggatte kiristoosiif jiraatte jiraachuumti sun yoo siimaaf miti ofiikeef miti hiree jiraatta filannoodha dhimmichi inni dhaga'u immoo jijjiiramuu danda'a inni baratu hubachuu danda'a yoo qalbeeffate waldaa kiristaanaaf abboomamuu waldaa kiristaanaa dhaga'uun baay'ee barbaachisaa keessumaa immoo tajaajilaaf fakkeenyaaf nama waldaan keessaa tajaajilu waldaa makkinisuusii afaan oromoodha waldaa kun nan dhagaasi nan tajaajilasi waan waldaan koo barbaadu hundumaa nan godha soo waldaan alas immoo jiraachuu hin danda'u maaliif kennaan irra jiru na keessa jiru kunis kan waldaati kan waldaa kiristaanaati sababii ta'eef lubbooti nuyi qabnu hangafooti nuyi qabnu isaanumarraa barachaa durii kaasee makkinisuusii wakkeettiin guddatte dhaga'aa yeroo nuyi balleessu nu gorsaa sheep nu gochaa nuyi ifachaa gara kanatti dhufte gara kana isaanumarra jiru maaliif namni dogoggorree hin jiraatu garuu erga dogoggoree immoo baratee hangafarraa hubatee karaansaa sirrii miti yoo ta'e irraa deebi'u qaba. Yoo akkas ta'e malees immoo guddinni jiru sababii ta'eef dhaga'uu qabu sagalee waaqayyoo dhaga'uu qabu hangafoota dhaga'uu qabu barachuu qabu baasee barammaa'e dhugaasaa dubbachuu fi wantooti dogoggoraa barsiisii dogoggoraa jiraachuu danda'a wantooti nuyi miidiyaa irratti arginu baay'eensaa akka nuyi laafnu baay'ee nu godha sababni isaa namooti wangeelumatti amananiyyuu waan wangeelaan faallaa godhan baay'eetu jira miidiyaa kan qabanii waldaama iyyuu banatanii waldaama isa tammeetteyyuu hundeessanii waan adda addaa kan godhan Itoophiyaa keessa duwwaayyuu miti Naajeeriyaa yoo fakkeenya fudhanne Afrikoota jijjiiran hundumaa yoo fakkeenya fudhanne raajota paasteroota wantoota safuu hin qabne hedduutu ta'a kaasuun asirratti kaasuun xiqqoo. Naaf hin iyyamu garuu eeggannoodhaan bakka of sirreeffatanii sagalee waaqayyoo dubbisanii dhaloonni kun sagalee waaqayyoo dubbisuu qabaa dhaga'uu qaba waldaa kiristaanaa barachuu qaba jedhee namana akkas ta'e gaarii ta'a jedhee namana. Namoota baga geessaniin jettu yoo qabaatte carraasiifan kenna lammaffaa immoo faaruuwwan kee keessaa otoon. Xiqqooshirraa jedhee jettee kan yaaddu ofuma keeti fedhii keetiin utuu hafuu baate OBS irratti otoo kana jedhee irraa akkas faarfadhee waan jirtu qabaatte itti dabaltes qophii keenya xumura. Maatii koo hundumaa lafa jiranitti hiriyoota koo hundumaa baga geessan jechuun barbaada. Isatti dabalee faarfannaan faarfachuu barbaadu faarfannaan tokko jira keessa koo kan nuti argumatti jettee maaliif gaa dhugeessa faarfannaa ma jira. Kooda koodu eetu jalaana buudee irra na ansi akeeka hamaana raade jaase duura na goode teela na kaase mumma nkaaru eebba barbaacha burkaya hin cinne naaf dooseera mofiisaa keessa mumma nkaaru. Eebba barbaacha burkaayaa hin cinne naaf dhooseera ofiisaa keessa dachaa galataa dachaa seen fidee dachaanii turmee seen fidee dachaanii dachaa galataa dachaa seen fidee dachaanii Iyyee galatoomii hordofaa kan turtan qophii addaa ayyaana du'aa ka'uu Iyyasuus Kiristoos sababeeffachuudhaan. Faarfataa hir'aa baahiruu waliin turredha daawwattoota keenyaa egaa qophii keenya kanumaan xumurra ayyaanni kun irra deebinee kan nagaaf jaalalaatiiniif haa ta'u isiniin jenna qophii kana wajjin kanan ture ayyaana cimdeessaa ta'e ogeessi kaameeraa keenyaa galana kabbadaa ture
atise harfata herba bayru studio kenya targamte ayana akkanat ma jinda barso ketivi ulfadu e bifami sin jinda afa waldatin thank you bifami gudda wa kese atise afero ketti galatomi copyright television ni hobi se kan nembros juro ettifufu ayana gari sin jinna yero gari thank you.